Mee yaa Yuusuf mee na dhiisi kaa. Osoo akka harmina yaayuutiin isii beela jirtu raffisee kan hin harmatti hin kannin biraa deeme sheenaan narraa hin baatu. Silaa harmuma san itti kannadhee deeme maaliin qabame amma sheenaan Kanas tunu diina natti naftu dhageeffadhu yaa na rabbii dhageeffadhu an amma hin kiyyaanii. deema. Dhageen diina sitti hima. Eessa deemta? An amma deemee Asiyaa bira dhaqa. Aana Wayii amma mee miyyoo xiqqishaa sun harma luudeeyyee nama daa'imaa mee. Diina aan bara an amma dhaqaa siin jedhe mana ni beekame achitti itti dhaqee ilmaan kee si Eenyu dhalee guyya tokko osoo hin gadi hin cuusin hin jireenya kiyya guutuu kana gaddaan dabarsaa duboo. Kalaas callisa jee. Uff yaa rabbi kiyya maali. Diina dhiisi kalaas hin boo'ini Diina. Jireenya kiyya Diina hin boo'ini callisi kaa. Duboo Yuusuf mee Aboo ummatuma shayxaana kana yaa rabbii kiyya maaluma. Olaana daawwattoota keenya waan isaan dalagan daa'ima sabiyyii bulii diidami wayi jalaa fuudhanii boosisu jiran liina. Kana mara garuu rakkoon kun marti jechuudha sababa kiyyaami an ilmaan isii ni deebisa ufillee achitti deebisu. Wallahi deebitu qaba atis ichi deebitee badala atis Sabiyyiin lubbuu tee daa'imti dhabdu isa sun baantaami amma si ajjeesanii. Anaa if ajjeesa isin jiraadhaadhaan jee Yuusuf Laa, kalaas. hin jiraadhu anillee. Sababa kiyya bara atillee of ajjeesu jirtaam. Ayyuu Sababa sitti na maal isaa gargaartani deebitee if osoo ati ajjeesta? osoo an rakkoo san keessa galuu baadhe wayi ati ilmaan tee dhiiftee baata Ayyoo yookaan koo isin lubbuu baasu ichitti if malee. ajjeestaa duba deebitee. Kalaas kalaas hin boo'in Liina. Liina ana sii baasa hin boo'in kaati Liina. Liina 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 dhaggeeffadhu koo. Yaa Rabbi kiyya maal. Kalaas Liina ijoollee tee ala sii baasaa siin jedhee. Bakka meeqa maali bakka nama facaasame handiluma maaliin qaba takka si qaban takka ilmaan fuudhan namni ni nan erge bakka takka hin taa'u. Asiyaan ilmaan tee illee na bira jirtii jettee mee maqaa. Reefu naan jette gaa'ee isin natti himtee bara. Kalaas dhiisa anatu sii baasa. Egaa isii bira jiraatte garteemi ana sii baasa. Fidaa. Yuusuf na duraa hiike. Liina ana sii fide ilmaan tee. An an dawaa dhugeetiin if Ayyaa ajjeesee gama ofii laafii. if rarraasee if darbee Kalaas ofii imaanaa irraa if darba. seenteme. Niin beekaa barsa Kalaas Yuusuf ayyaa sin ilmaan jechaa tee miti sii ber. fida. Liina ilmaan tee sii fida. Laa Gattaa. hadiise kalaas Laa. hadiise. Liina hin bahin Nin mana. deema na dhiise. Mana hin bahin Liina. Hin fadhu nin deema. Deemeetiin if kuchisa lubbuu Laa, tiyya of hin maaliif hin kuchiisin. ifazamee Of hin jiraadha. kuchiisin. Haa Liina. dhumani ilmaan kiyyaas Yuusuf Kalaas ana sii baasa. atis biyya Nin tanarraa ba'a. bahi jiraadhu na dhiisi. Ni ba'a. Yuusuf atis Aboo deem biyya Liina, tanarraa na lubbuu tee dhaggeeffadhu. bilaashitti hin dhabini. Na dhageettani? Ati amma of guchisiifnaan seenaa na keessaa hin baane. Takka yoo jette sababa kiyya ilmaan tee dhabde sababa kiyya of ajjeesu jirta jechuu ammallee. Laa sababa kee. Laa hin ta'u kalii namatti Atis akka namaa kalaas taate. lubbuu tee hanga yoom dararamtee jiraattaa miti. Kalaas ayyee ilmaan Deem tee biyya si tanarraa. deebisee ni deema. Ilmaan haa fudhatan Ilmaan- amnammaan if keessaa kuchise lubbuu. Liina gattaa nyaati mee. Hin taa'u na dhiisi Yuusuf niin deema. Dadhabbii qabaa Deemee liina waa kuchise nyaanne Yuusuf. liina waallee nyaatee garaan Niin qabu. beeka akka akkas Dadhabbii taate. qabaa ayyee gattaa himi. Taa'i na dhaggeeffadhu yeroo takka. Hin boo'ini liina ani ijoollee tee sii fida. Dhaggeeffadhu qaba. Ilmaan tee na sii fida. Liina. Isin itti fidde Yusuf si si An of lubbuu kennee keetiin harka kalaas. keetiin isaan hin deebitaa Yusuf ammaas. Kalaas hin deebi'a. Kalaas an badala Hin isaan hin deebi'a. Lubbuun deebitu. si jedhe. Atis deemii jiraadhu ilmaan isa Abdallaan ilmaan isaati bakkam akka fedhe haa godhu an deemeetiin lubbuu tiyya addunyaa Laa tanarraa laa laa if laa waan akkanaa naasa'in. Laa anni Waan deema akkanaa kalaas naasa'in. hin fadhu. Liina. Na Jireenyuma dhaggeeffadhu. isaan akkatti yoon bakka jijjiiran illee bakkaan an jijjiiradhe sanii na dhufan baataami an biyya tana keessa hin Liina taa'u. gattaa'i. Na dhiisi Yusuf. Liina mee ati ati gattaa'iiti yeroo takka na caqafadhu liina An mataa osoon na baatii takka hin gahin bari Yusuf Ani dhalee sitti uummanni natti godhee niin na beekaa keessaan dhagaye. baane. Dhalee guyya tokko osoon gadi hin cuusin hin jireenya kiyya. Uff yaa rabbii kiyya liinallee sababa kiyyaan ijoollee sii dhabde maaluma godhadhe anu. Uff. Laa ilaaha illallah. Maalira musiibaan akkana liina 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 yaa rabbii kiyya eenyuma as dhufee fuudhe ijoollee masan. Uff. Kunoo daawwattoota keenya akkuma gartan kana jechuudha. Gammannee dhufnee achiillee meeshaa kiyyaayyuu fuudhu malee hin bahu osoo an jedhu liinallee na sossobdee achii na baaftee kunoo yoo mana gallu jechuudha ijoollee isii guuran. Eenyu akka guurellee wanti an kunoo amma liinalleen sababa kiyyaan ilmaan isii dhabde jechuudha. Osoo namummaan na gargaaruu baate yeroo akkanaa kana isiilleen Yuusuf osoo an jiruu lubbuun isaa achitti hin bahin jechaadhaaf garuu na gargaartee dhuftee irrallee hin laalu anaa jecha ijoollee isii kunoo ummanni eeggatee jechu osoo viidiyoo sanuu arguu baatan yookaan hin dhufan jechuu amma ijoolleen sun yaadan qabaatteetiin karri an barbaadullee hin jiru. Yaa Rabbii kiyya maaluma godha anti iyyaafuu kun uummataan na dawwaku jira ummanni marfee wayiillee na waraane daawwattoota keenya akka duraanii sanillee humna qabaadhee deemuu hin danda'u. Liina gaggabde immoo isin. Liina. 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 Uff. Mee maaluma godha? Ah, Laala isiinuu kun quraana as keetteetiniin ufiin eegu jirti jechuudha. Amma siirii sanitti illee deebite. Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya akkamuma godha mee yeroo mata kanaa dubbatti amma liina yeroo mata kanaa dubbatti mee maaluma itti godha. Liina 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 mee takkatti maal jedhe Liina Liina. Laa ilaaha illallah yaa Rabbii kiyyaati. Bishaanuma eessaa argadhame. Alaa fidee dhufa malee bishaan. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi kiyya ol qabee achitti nagaa malee. Liina! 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 Kai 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 Lina. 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 Dhufanii? Lina. Dhufanii? Lina. Kai Mubarak finaan takka dhufanii? kee Lina mata kaan godhan. Eessa jiru? Abdan nama fa'a waan takka namni waan akkana. Dhufanii isaan? Lina dhaggeeffadhu waan ijoolleen nagee. Asiin ciibsee deemee baran. Lina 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 mee waan As keessaa fuudhee Lina fuudhan. Lina Lina hin boo'in callisi qaba. Lina kalas dhiisi jedhi hin boo'in. Yaa Lina Yesuus mee na dhiisi haa. Lina dhaggeeffadhu kan sitti hima. Ilmaan tee na sii baasu uf sii qabee jettu waadaa sii Eenyu seenu. fuudhanii Abdan nama deeman, fa'a eenyu asii anu bira jirti jennaan ani kalas sirifachiisuu Asii akka godhu. reefuu jettee barna bira jiranii jettee. Kalas Lina callisa. Nama lama Lina guutuu maaluma rabbi Dhaga'i kiyya kaasi. kun naffatee Lina. giseen asiin si baasee dhufe asiin inni isaan daba. Lina callisi. Hin boo'in Lina ana sii baasa uf sii qabee. Wanti guddaan ana fedhanii an lubbuu tiyya kennee ilmaan tee ni fudhatta kalas callisa sarara. Lubbuu tee maaliif kan ni danda'u? Laa anaan sababa kiyya bara amma. Wanti isaan ijoollee teellee fuudhanii fanaa jechaan an achitti deebi'ee garteen ilmaan tee haa deebisan. An achitti ni Eenyu deebi'a. fuudhanii Narraa asii barbaade. anna bira jiranii ilmaan keenyaa naan jette. Ammaa viidiyoo waraabaa uummanni kun. Ammaa viidiyoo Way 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 waraabaa. way way. Liina Liina. Yoo kanaa waraabuun dhabanii olaayina gubbaa seentee laaltee meetti. Ilaala laal viidiyoo illee ni ilaala jedhan. Yoo gadi dhiisan illee ni ilaala callisaa amma. As Uffata Mubaarak as raffiseetiin isii as raffisee quraanaas isaanii fuudhee kute. Quraana manatu fuudhachi gubbaa kaa'e. Quraana biraa kaa'ee tilifoona isaa harka kaa'ee ummaatii asittiin dawwalaa yoo namni si dhufe na dawwaliin na jalaa kaasi jeeni tilifoona itti kan. Kalaas kaleeyyuu jara bira jirti kaasuu didanina. Bilbila illee irraa fuudhan. Egaa bilbilee irra bilbilee bilbileetiin kalumaa na jalaa kaasuu didan giseen hin kaasan siin juusan. Wayii amma mee miyyoo xiqqishaa san harma luudeeyyee nama daa'imaa mee. Diina aan bara nama dhaqaa siin jedhe mana ni beekame achitti itti dhaqee ilmaan Eenyu keessi haa amma mana deebisan. nuti beeknu kana eenyu geessa yaa Yuusuf? Mana kanaa fuudhanii deemanii eessa dhayna amma yaanuu kaane? Duuba amma har'a dhufamu silaa akkami? Ah, mee yaa Yuusuf mee na dhiisi kaa. Osoo akka harmina yaayuutiin isii beela jirtu raffisee kan hin harmatti hin kannin biraa deeme sheenaan narraa hin baatu. Silaa harmuma san itti kannadhee deeme maaliin qabame amma sheenaan Kanas tunuu liina natti naftu dhaggeeffadhu yaa na rabbii dhaggeeffadhu an amma hin kiyyaanii. deema. Dhagee liina sitti hima. Eessa deemta? An amma deemee asiyaa bira dhaqa. Ah. Haana qabattu kalas. Wayii anaa Daa'imman sun miti. dararamuu irra ani Mubaarak nama- kiyyalleen afaan ni beekaa waan takka hin godhanii miskiintitti tiyya beelaan na jalaa fixa armalu itti ilmoo guyya 27 irra 28 Kalaas anas sii baasa liina. Liina dhaggeeffadhu kan sitti hima. Anas sii baasaa siin jedhee. beekaa bariyaa Yuusuf. Kala anaa jecha bara ka qabamte. Ijoolleen tun naa jecha daawwattoota keenya sababa kiyya jechuudha. Liinaan na bira dhuftee arginaan dhufanii daa'imman isii fuudhanii jechuudha. Mubaarakii fi daa'ima xiqqoo bulii diidami wayii. Tahaadhaan adda bahuu hin dandeenye jechuudha. Nummootu Malli duuba kiyya maali hulaalle amma siirii ayyaa nutti furmaanni godhanii kiyya maali? akkasitti dirqiin siirii kaan itti goonee hulaa sun nurraa banamte jechuudha. Liinaan fidde san. Liinaan argaanfadhu waan si himu. Qulfii kunnoo anaa ulaarra dhiisee kuteen isaa kunnoo ulaarra keessaan jirti kaa keessaan danqaratanii qulfii ulaarra dhiisanii kutanii. Hin beeku waan kun. Abdallaa akkana dalage. Abdallaa dhama kana nama qulfii qabu. Mana kana hin qabu bari inni qulfii. Anaa dagatee kutee kaa ulaarratti. Kalaas kaa isuma barateetumaan seenee cabsee seenee hin beeku. Siirii qaba liina maal taate uummanni siirii Uummanni qaba. siiriidhaan firraa bana ulaadhaa yaa Yuusuf mee na dhiisiin. Way mee Uff. akkamiin taa yaa Yuusuf osoo yaa Rabbii kiyya diluma maaliin qaban takka Si jecha na dararan takka ilmaan fuudhan hayyaa yaa Yuusuf lubbuun teetii safaaxaa miti hayyee. An na cinaa dhaabbattee waa meeqa naa gootee na cinaa dhaabbattee na gargaarte jeetiin si baasuu kutee ilmooti ishee dhabee irraan tana. Kanas Eessa liinaan deemee abbaa barbaannamee liinaan dhaqin dhagaa bar na barbaadanii miti dawwalee dhaqaan. Birumaayyuu ni dhaqaan itti dawwalee jechuudha. Bakka Dhageettee isaan jiran beeknaati maal gootee anam beekta itti Yuusuf dawwala. isaan Abdallaa harkatti hin deebitu. Abdallaa irra dawwalee jechuudha. Eh? Amma tana irra Abdallaa Abdallaa irratti dawwaleetiin ilmaan isii deebisii fi koo tana qabadhaa jedhan. Haanayyuu qaban hime. Ima bayana jara jala. Abdallaan ilmaan hin deebisu na jala ajjeesuu taamee akka uma kiyyaan ta'an. Hin deebisa. Niin ajjeesa kumaa Na barbaadan darbaa na jennadhaa jechu barbaadan. jira akka kaanittuu. Na barbaadan. Maal si barbaada? Ana barbaadu jiranii. Biyyoon kumaama darbaa naan jechu jira inni niin na jalaa Bar- darbaa meen akka uma kiyyaan ta'an. Hin darbu liinaa dhiisi ni bababaafnaa. Yaa Yuusuf Har'a duba ajjeefadhu. biyyoon tun daa'ima ayyee isa dhaynee barbaanname. Uff yaa rabbi kiyya yaa rabbi kiyya maa kana dararaman sa? Seerri biyya tanaatis maallaqa Karaa irra sana- dalagaa waan takka faayidaa hin qabu. Karaa Yoo sana nuti maal- 400,000 kannineef isaan 200,000 kannaniif nu ol maallaqa qaban isaan kun yaa Yuusuf mee akka uma kiyyaan ta'an. Sanbara sababa saniin kan miidhamu jiru takka yoo jette Usuleemaniin an seeraafuu mallaqa kennee itti ergee jechuudha akka isaan nayyuu hin qabnetti mallaqa ergee fi akkaawwanti isaanii irra naqee jechuudha itti ergee hiisisee Asiyaa mallaqa kafaltee akka kana jala deemtee geette jechuudha daawwattoota keenya. Bar maallaqa isaan Usuleemaniin achi maallaqa baafte. caalaa qabanii hayyee amma miyyoo tan akkamittiin baasa yoo isaan 400,000 kannineef seera kana fakkeenyaaf amma 200,000 godhanii sanuu hin qabnu mee. Kalaas hin boo'in Liina. Liina ana sii baasa hin boo'in kaati Liina. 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 Liina dhaggeeffadhu koo. Yaa Rabbi kiyya maal. Kalaas Liina ijoollee tee ala sii baasaa siin jedhee. Bakka meeqa maaliif akka nama facaasame handiluma maaliin qaba takka si qaban takka ilmaan fuudhan namni ni nan erge bakka takka hin taa'u. Asiyaan ilmaan teellee na bira jirtii jettee mee Reefu naan jette gaa'ee siin natti himtee bara. Kalaas dhiisa anatu sii baasa. Egaa isii bira jiraatte garteemi ana sii baasa. Humnaallee hin ta'u garteemi tolaallee hin ta'u ufillee lubbuu tiyyallee kennu ijoollee tee sii baasa. Yaa Yusuf mee isa dheenyee baasna mana isiin isiin tun mana 100 qabdi. An dawwalee jala dhaqaa siin jedhee bara bakka isaan na yaamanitti itti dhaqa. Liina. Anuma sareen qalamtee isaan narraa ta'a Mubaarakiif irra kadhu Mubaarak umaa takka hin ta'u bakka isaa harkatti miyyoon nama tokko hin beektu amma iyyitee narraa du'uu hin dhabdu kalee fuudhuu hin dhaba yoonkiin ammaan tana. Kala sana man deema. Eessa deemta Hin Yusuf? deemaan abboo ilma ijoo daa'imti maal taate liina amma halkanuu buluu hin dandeettu. Eessa deemta Idanaa buluu boy? hin dandeettu. Eessa deemta jee? Dhaqeetiniin kalaas kaa ilmaan deebisaa fi itti dawwalee si Amma gabee. saadeexee si qabanii hogguus maraadheetiin keessaa utaala kan Liina daa'imti daa'imti xiqqoo sun dararamoo irraan dararamoo yaa maal taate? Ati Naa haa deebitee dararan. bari nutti hin kannanii Laa ni daa'imni. kennan liina sababa kiyya qabu jiran amma. Hin Ati na kannanii baa si ati deeman. siiri deebitee na baasu arginaan eh, dhufan. Takka illee yoo jette garteemi sababa san dhufe uummanni kun. Na baasuu kee arginaan dhufan. Kalaas amma yookiin summii dhugee yookiin rarraasee if ajjeesuu hin qaban. Asiyaan yeroo otoo seentu hojii jirti. Hin jirtu. Amma maaliif dhufte? Abdallan waan akkanaa dalage. Kalaas kaan lubbuu tiyya farrameetiin jira yookiin if rarraasuu yookiin summii dhugee if ajjeesuu amma La irraa la. fi. Na Ana sii fida ilmaan liinaa gaafattaa egaa. Nadiisan jireenyuma kiyyaa akkana kana Ilmaan batan tee kana. liinaa Nadiisan gattaa. la. Liinaa gattaa. An deemee Ilmaan ni tee na keessaa sii fida gochiisa. liina. La Liina. nin deeman. Yusuf Ilmaan nadiis. tee na sii fida. Yusuf na duraa hiqeen. Liina ana sii fida ilmaan tee. An an dawaa dhugeetiin if Hayyaa ajjeesee gama yookiin laafii. if rarraasee if darbee Kalas, yookiin imaanaa irraa if raajii darba. seenteme. Niin beekaa barsa Kalaas Yusuf hayyaa si ilmaan jechaa tee miti sii ber. fida. Liina ilmaan tee sii fida. La Gattaa. nadiisen kalas. La. Nadiise. Liina hin bahin Nin mana. deema nadiise. Mana hin bahin liina. Hin fadhu nin deema. Deemeetiin if kuchisa lubbuu La, tiyya of hin maaliif kuchiisin, if azabee of hin jiraadha. kuchiisin. Haadhuma Liina. ilmaan kiyyaas Yusuf Kalaas ana sii baasa. atis biyya Nin tanarraa ba'a. bahi jiraadhu. Nadiise. Ni ba'a. Yusuf atis Aboo deem biyya Liina, tanarraa na lubbuu tee dhaggeeffadhu. bilaashitti hin dhabini. Na dhageettani ati amma of guchisiifnaan seenaa na keessaa hin baane. Takka yoo jette sababa kiyya ilmaan tee dhabde sababa kiyya of ajjeesu jirta jechuu ammallee. Laa sababa kee. Laa hin ta'u qalii nama Atis takka namaa kalaas taate. lubbuu tee hanga yoom dararamtee jiraattaa miti. Kalaas hayyee Deem ilmaan tee biyya sii tanarraa. deebisee ni deema. Ilmaan haa fudhatan Ilmaan- amma ammaan if keessaa kuchise lubbuu. Liina gattaa himaati mee. Hin taa'u na dhiisi, Yusuf nin deema. Dadhabbii qabaa Deemee liina ni waa kuchisa, nyaanne Yusuf. liina waallee nyaadhee garaan Nin qabu. beeka akka akkas Dadhabbii taate. qabaa hayyee gattaa hime. Taa'i na dhaggeeffadhu yeroo takka. Hin boo'ini liina ani ijoollee tee sii fide. Dhaggeeffadhu qaba. Ilmaan tee na sii fide. Liina. Isin edda fidde Yusuf si An of lubbuu kennee teetiin harka kalaas. keetiin isaan hin deebitaa Yusuf. Yusuf ammaas. Kalaas hin deebi'a. Kalaas an badala Hin isaanii deebi'a, lubbuun deebitu. tiyya da- Atis lubbuun deebii tiyya jiraadhu daa'ima ilmaan sadii isa Abdallaan ilmaan isaati mokkam akka fedhe haa godhu an deemeeti lubbuu tiyya addunyaa Laa kanarraa laa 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 kuchisa. waan akkanaa naasa'e. Laa annin Waan deema akkanaa kalaas. naasa'e. Hin fedhu. Liina na dhageettami? Jireenyuma isaan akkatti yoon bakka jijjiiran illee bakkaan an jijjiiradhe sanii na dhufan baataami an biyya tana keessa hin Liina taa'u. gattaa'i. Na dhiisi Yusuf. Liina mee ati ati gattaa'iiti yeroo takka na caqafadhu Liina Ana mataa na osoo dhukkuba baatii akkana takka hin gahin bar Yusuf Ani dhalee siin uummanni natti godhee inni na beekaa keessaan dhagaye. baane. Dhalee guyya tokko osoo hin gadi hin cuusin hin jireenya kiyya guutuu kana gaddaan dabarsaati booya. Kalaas callisa yee. Uff yaa rabbi biyya maali. Liina dhiisi kalaas hin boo'ini Liina. Jireenya kiyya Liina hin boo'ini callisi kaa. Duba Yusuf meelanisi. Aboo ummatuma shayxaana kana yaa rabbii kiyya maaluma. Egaa Kun olaanaa kana daawwattoota jireenya keenya kana na rabba waan isaan dalagan. Daa'ima sabiyyii bulii diidami wayii jalaa fuudhanii boqochiisu jiran liina. Kana mara garuu rakkoon kun marti jechuudha sababa kiyyaami ani ilmaan isii ni deebisaaf ufillee achitti deebisu. Wallahi Sabiyyiin sun deebitu dara nama atis ichi deebitee sabiyyiin badala ani atis sabiyyiin lubbuu tee daa'imti dhabdu xiqqisha sun baantaami amma si ajjeesanii anaa if ajjeesa isin jiraadhaadhaan jee Yusuf laa kalaas. hin jiraadhu anillee. Sababa kiyya bara atillee of ajjeesu jirtaam. Ayyuu Sababa na sitti maal gargaartemi deebitee if osoo ati ajjeesta? osoo an rakkoo san keessa galuu baadhe wayi ati ilmaan tee dhiiftee baata Ayyoo yookaan koo isuma lubbuu ifitti baasu ichitti malee. if ajjeestaa duba deebitee. Kalaas kan maal godhadhee ilmaan tee si deebisuu naa wayya. Namni Yoo deebisu rabbi na jiru baase amma liina ilmaan. rabbiin qabaan na argeeffadhu. Rabbiin na gargaara.